الحمد لله رب العالمين. Recording in progress. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Darsiin teenna ta'arraa tafsiira Qur'aanaa, suuraan qara'aatiin hin jirru suuratul Baqaraadha. Aayata 60rraa qaraanaa, Saddaam haa qara'uu, itti deebineetiin qaraana inshaa Allah. Tafaddal yaa sheekh. Hin jiru inni. Hin jira ustaada. Tafaddal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. أحسنت، بارك الله فيك. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمدك يا ربي ونستعين بك ونستهديك ونتوكل عليك. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم. Darsii teenna ta dabarte irratti badhaasa Rabbiin banii Israa'el badhaase, ka isaan dheebotanii dheebuu isaanii san isaan baase, dhagaa rukutii jedheenii nabi Muusaadhaan bishaan isaan obaase nutti himee jira Rabbiin. Ilmi namaa yoo Rabbi rizqii itti bal'ise uf hin dandahu. Kanarraa nutti himuudhaaf Rabbiin keenna subhaanahu wa ta'aalaa وإذ قلتم يا موسى، وإذ قلتم yaadadhaa ammas yeroo jettan yaa banii Israa'iil. Kun amma هذا تذكير لجناية أخرى, badii biraa ka isaan hojjetan, abboonni isaanii ka ni'maa Rabbiitti kafaran isaa nuu himuudhaaf deema. Jechi kuni ka isaan jedhan wayta karaa badanii gammoojjii keessatti rakkatan sani. Mannii fi salwii Rabbi irratti buusee kana nyaachuu hifatanii, waan isaanirraa hin jijjiiramneef hiftoon itti argamte. Ilmi namaa tokko yoo waan tokkorra ture ni hifata. Nyaata isaanii ka wayta biyya Masrii jiranii san yaadatanii, yeroo san dachii qotanii waa facaafatanii ittiin jiraatan. Xabi'aan isaanii waan duraan aadaa irratti guddatan san yaadattee jecha kana jette: yaa Muusaa, yaa Muusawo jetteen, lan nasbira alaa xa'aamin waahidin, nyaata tokkorratti siin sabbarruu, siin obsinuu jetteen. Xa'aama jechuun maa yutaghadhaa bihi, waan dhiyana godhatanii isaan jiraatan. Amma mannii fi salwii kana akka dhiyana tokkootti laalaniiti xa'aamin waahid jedhaniin, dhiyana tokko jedhaniin jecha. Dhiyana tokko silaaree lama mannii fi salwiidha ka isaan qaban, laakiin asitti xa'aama waahida jedheeni. Maali jennaaniin, isaantuyyuu tokko tokkoon nyaata, tokko akka qixxaa godhatanii, tokko akka ittoo godhatanii ittiin nyaatan jecha. Gaafa kana dhiyanuma tokko taha. Yookaan ammoo xa'aamin waahidin jechuun muraanni uriida bilwaahidi nafya tabadduli wal ikhtilaaf, jijjiirama dhabuu, akkasumatti gartanii itti fufuusani. Nam tokko maa'idaa takkarratti yoo dhiyana heddullee nyaate, yookaan saafaa yookaan saanii takkarratti yoo dhiyana baay'eellee nyaate, dhiyanni inni nyaate sun xa'aamun waahidima jedhama jechaadha. Karaa kana laaleeti. Yookaan ammoo tinuuyyuu dawaama isaan irratti ta'an, ka isaanirraan jijjiiramne, ka yeroo mara nyaatan san baananiiti, yeroo mara nyaachuu sanirraa fudhatanii xa'aama waahida jedhan jecha, alaa xa'aamin waahid. Kanaaf dhiyana tokkorratti sabbarreen dandeennu, fadcu lanaa rabbaka, rabbii kee nuu kadhadhu jedhaniin. Fadcu lanaa rabbaka, rabbii kee nuu kadhadhu jedhaniin nabi Muusaadhaan alayhi salaam. Maal godhaaf rabbiin wanni isaan rabbii kee nuu kadhadhu jedhaniin? Waanuma ajaa'ibaa qabdi jarri tun bara. Udcu lanaa rabbaka yukhrij lanaa, haa nuu baasu. Yukhrij lanaa, haa nuu baasuuti nuu kadhadhu jedhaniin. Maal? Mimmaa tunbitu al-ardu, waan dachiin biqilchiturraa haa nuu baasu. Dachii waan biqilchitu, waan facaafannee lafaa biqilee erga kana nyaannu nuu haa baaftuuti rabbiin nu kadhadhu jedhaniin. Mimmaa tunbitul ardu jedhe, waan dachiin biqilchitu. Dachiin biqilchiti jechuun qeebaltii ifii baane malee ka biqilchu haqiiqatti rabbuma. Ka biqilchu eenyunni? Rabbuma jecha. Laakiin dachiin maal taate? Qaabiliyyaa qabdi, qaabiliyyaa waan gartanii namni itti facaafate baasuu sanii. Dachiin baase jechuun kun isnaadun majaazii jedhama. Isnaadun majaazii. Tamaam. Maal fa'a wanti suni? Min baqlihaa, kuduraa isii irraa. Baqlii jechuun mimmaa tunbituhu al-ardu kaa'inan maa kaana min baqlihaa. Wama dachiin baaftu wama tahee haa tahu. Miniin tun asteetti tabciidiyyaadha jedhan. Min baqlihaa yookaan mimmaa tunbitu al-ardu, mimmaa tunbitu al-arduun tun, miniin tun waan garii waan dachiin baaftu irraa mara odoo hin taane, min baqlihaa san fassaree jira amma. Min baqlihaa wa qixxaa'ihaa wa fuumihaa wa adasihaa wa basalihaa kanniini. Tayyib. Baqli jechuun yookaan muraanni isaa maa tunbitu al-ardu min al-khadr aw min al-khudr, khudrawaata isii, waanuma dachiirraa bahu jechuu, akka nacnaacaa, akka kurraasaa, akka gartanii maa inni ka biyya keennatti gurguramu kun, ka kurraasa biyya kanaa fakkaatu kun. La. Kennini. Goommana jechuudha, goommana. Akka goommana kanniin wama dachiirraa ol bahee namni nyaatu, raafuu adda addaa. Waqithaa'ihaa, baaqul buqqee. Wafuumihaa, qullubbii isii. Wacadasihaa, mishira isii. Wabasalihaa, shunkurtii isii. Kana nu haa baasu jedhan jecha, waan shunkurtii, qullubbii, baaqula, qamadii. Fuumni kun immaa qamadiillee jedhamee jira, yookaan gartee qullubbiillee jedhamee jira, yookaan basala eega jedhe, warri basala fakkaatu walumaan ramadama. Amma jarri kun waan ajaa'ibaati. Nyaanni isaan duraan nyaataa turan maal inni? Nyaata gugurdaa, nyaata foonii, nyaata gartanii daymaa kana nyaataa turan. Walaakin min danaa'ati xabaa'ihim, xabi'aan isaanii yartuu tahuu irraa mannii fi salwaa Rabbi samii buusuuf dadhabne, hifanne jedhanii qullubbii fi shunkurtiitti deebi'an jechuu. Qullubbii fi shunkurtiitti deebi'anii lan nasbira alaa xa'aamin waahidin jedhanii Nabi Muusaa karaakkaran jecha. Xaayyib. Asirratti, ayyuhal ahbaab, wanti dachiirraa bahu homa gaggaariidha. Laakiin isaan waan dachiin baaftu keessaa waan isaan filatan argaa jirtan. Akka qixxaa'a, akka fuumi hinxaadha yookaan qullubbima. Wanti waa meeqa dubbatan? Mee waa shan waa hagam dubbatan? Waa shan. Awwalan, adasni beekamaadha. Adasni kun waan ajaa'ibaa irraa yoo saffartillee, yoo kiiloon meezantillee, waluma qixa adasni. Basalli macruufa, shunkurtaa diimaa kana. Maaliif kana barbaadan jarri kunii yoo nun jettan, culamaani dubbatanii jiranii: ذكروا هذه الأنواع أو طلبوا هذه الأنواع لأنها تعين على تقوية الشهوة، لأنها تعين على تقوية الشهوة. Takka yookaan ammoo hifataniituma hiftoo sanirraa jijjiiramuudhaaf سألوا هذه الأطعمة التي لا توجد إلا في البلاد. Biyyi isaan keessa jirarree biyya gammoojjiidha. Kana keessaa nu baasee bakka birootti akka argannu jechuu barbaadan jechuu. Amma muraanni isaanii maal tahiree? Bakka kanarraa jijjiiramuu barbaadaniiti. Ganda amma jiran kanarraa ganda biyya waa biqilchitu, biyya qonnaa, biyya misoomaa, biyya lalistuutti galuuf gammoojjii keessaa yaa'anii. Subhaanallah. Ammas nyaata kana keessaa nyaata qabbana fidu jira, nyaata ho'a fidu jira, nyaata jiidha fidutu jira, nyaata waan adda addaatu jira jecha. Kanaaf kanatti fayyadamuu barbaadanii akkas jedhan jecha. Fakkeenyaaf na'naa'a yoo fudhatte, qixxaa'a yoo fudhatte, qixxaa'ni fakkeenyaaf qabbana fidaa. Suumaa fi gartee waan suuma fakkaatu yoo fudhatte, kuni gartanii ho'a fidaa. Adasa yoo fudhatte qabbanaa haadhaa, laakiin macruufaa adasni. Basala yoo fudhatte ho'aadhaa, ho'aa ta'uu wajjiinuu jiidhaadhaa. Waan akkanaa kanneen barbaadan waa shan gaafatan jecha. Subhaanallah. Duuba Nabi Muusaan maal jedhee? Qaala atastabdiluuna alladii huwa adnaa. Atastabdiluuna, sila isin ni jijjiirattani, ay ata'khuduuna lianfusikum wa takhtaaruun, ni filattanii lubbuu teessaniif, alladii huwa adnaa, isa irra jalaa, isa irra diqqaa, billadii huwa khayr, isa gaarii tahe ka harkaa qabdan kanaan isa yaraa jijjiirattanii jedheen. Nyaata yaraa nyaata jabaan jijjiiruu barbaaddattanii jedheen. Qixxaa'ii fi suumii fa ka ofii keessanii gartanii qottanii argattan, dhiyana gaarii ka Rabbi samii isinii buusu, manni fi salwaa dhiiftanii kana barbaadattanii. Yaa salaam. Kanaaf atastabdiluuna jedheen, bakka buufattanii hin jijjiirattanii, billadii huwa khayr, maarree eegaa kun nuu tahu malee jettanii diddan, ihbixuu, duudaa qubadhaa, fiiha, kana keessaa bahaa, ihbixuu ay inziluu, bu'aa, Misra, biyya magaalaa qabdu. Muraanni Misraa Fir'aawnaa odoo hin tahin magaalama jechuudha. Magaalaatti galaa jedheen. Magaalaatti galaa jedheen. Misra jechuun maal inni jennaan biyya namni itti wal gahee hedduminaan taa'u. Ammas biyya ijaaramtee guuttamte ka dachiin qullaa hin jirre. Isiin Misra jedhamu katamaa jechuu katamaan amma lafti qullaan hin jirti hin jirtu. Qabatamtee jirti. Akkasuma ihbixuu duudaa Misraan duudaa jedheen fa inna lakum maa sa'altum waan barbaaddan san ni argattanii duudaa jedheen. وضربت عليهم الذلة isaanirra kaayamte jedha Rabbiin azzillatu xiqqeenni namni dachii qotu gabareen xiqqeenni isarra kaahama jedha Rasuulillee maali jennaaniin manni harqoonni seene manni meeshaan qonnaa seene xiqqeenna isa seena jedhan sababni isaa maali gibira kafalare hin gabbara mootummaa kanaaf zilla irra kaan azzullu wal hawaan wal maskana kana qofaa miti yarummaalleen isinirra kaahamte jedhee Rabbiin yarummaa alfaqru wal faaqa maskanaa faqiirri miskiina maa jedhame beeytu limaadha summiya almiskiinu alfaqiiru miskiinan الجواب سمي الفقير مسكينا لأن الفقر أسكنه وأقعده عن الحركة لأن الفقر أسكنه وأقعده عن ماذا؟ عن الحركة sochii isa dhoogge hiyyummaan rakkin kanaaf maskanaan jararra kaayamtee jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Waduribat jedhe laal itti faalamte jecha aseetti ibaaraan bira itti faalamte akka dhoqqeen manatti faalamtee itti laambubamtutti jara kanatti laambubamte jechaadha. Maaliin azzillatu wal maskana. Yahudaa kana yoo ijaan laalte haga fedhe qanani'aa yoo ta'e haguma fedhe bani Israa'el kana yoo laalte fuulli isaa keessaa mul'ata daalachummin. Maali jennaan duribat alayhim azzillatu wal itti laambubamte itti laaqamte azzillatu wal maskanaa. Hiyyummaa irraa agarta. Waan ajaa'ibaati. Hin agarre ammumaayyuu hatta uffanni isaan uffatan nama kaaniin garagara. Ta'baan ta'baan. Irraa mul'atti daalachumminnaan rabbi irra kaayee gartee hiyyummaan. Kana qofaa miti. Wabaa'uu bighadabin min Allah. Wabaa'uu ay raja'uu dacha'an bighadabin min Allah. Dallansuu rabbi irraa taateen ay sakhaxin kaa'inin min Allah. Dallansuu rabbi irraa taateen deebi'an. Yani istaxaqquuhu walazimahum dhaalika. Haqa godhatanii isaan qabate. Maaltu? Dallansuun Rabbii. Ghadabullaah, dallansuun Rabbii, dhammuhu iyyaahum fi dunyaa wa cuquubatuhum fil aakhira. Duniyaatti isaan arrabsuu, ummata akkanaa jedheetiniin gartee maqaa isaanii waan badii isaanii nutti himuu. Thumma aakhiraatti hoo maaltu isaanii jira? Cuquubaatu jira, qixaaxiitu isaanii jira jechuudha. Qixaaxii Rabbiin irra kaa'e subhaanahu azza wa jalla. طيب ذلك بأنهم كانوا يكفرون ذلك سن كته مال من ضرب الذلة والمسكنة عليهم xiqqeenni miskiinummaan isaanirra kaayamuun suni bi'annahum sababa waan yahuudaan kun kaanuu tayaniif Yakfuruuna bi'aayaatillaah Yakfuruuna kufrii isaanii itti fufan bi'aayaatillaah aayata Rabbiitti kufrii isaanii itti fufan. Muraadni yakfuruuna as teetti itti fufuu san baane. Bi'aayaatillaahi aayata Rabbii gurguddoo mu'jizaata saaxicaa akka harka nabi Muusaadhaafaa Rabbi kennee alayhi salaam allatii min jumlatihaa maa cudda calayhim min falaqi albahri wa tadliili alghamaami wa inzaali almanni wassalwaa. وانفجار العيون من الحجر. سبحان الله. وان رب الرت لكاوتين كلكاو من اللي كاليد والعصا والضفادع والقمل والجراد. يا سلام. كنفا يوكان هو بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله، آيات ربك كانت كفرا آية نبي محمد رتبوت اتبانا. يوكان صفة نبي محمد كيسان مرما ينكرون صفته في التوراة والإنجيل ويكفرون بالقرآن وآيات الرجم التي في التوراة والإنجيل كانت كفرا. آية رجمين جرتي إسان برا لكن إسان كفرا. حقم قرن يونمني jaartii fuudhe zinaa dalage fuula cilee dibnee harree yaabbifnee achi garagalchinee itti iyyaa magaalaa keessa oofna jedhan. Abdullah ibn Salaam kitaabuma isaanii itti ciliise yaa Rasuulallah jedheen hin kijibdi jarattiin. Wayita kitaaba fidanii qara'u namichi qeeysiin maal godhe quba irra kaase. Quba irraa kaasi jedheen quba jala jirti. Wayita quba irraa kaasanuu kun achi jala jirti. Wanni aga quba irra keettee dhoysiti tuusattiin. Hedduu warra islaamummaa qabateen agarre amma yeroo isaan haasawan wanni isaan hojjetan gartee waan ajaa'ibaa himan, waan gartanii ilmi namaan hin dhugu oomsine himan, waan warri gugurdaan isaanii hojjetu jecha. ويقتلون النبيين بغير الحق. أنبيوت ربي حق ملي أجيسا أكا شعيب أكا زكريا أكا يحيى. أنبيوت ربي قتلوا أنبياء الله. هؤلاء ور رحمة قبلكم ور قتلة الأنبياء ور أنبيوت ربي أجيس ظلمي لا ور قرين شعيبي مثي نما براتي الآن. سبحان الله. طيب ذلك بما عصوا سن أمس وان إسان أجج ربي فرجوا ددنيبي كن أي ما ذكروا من الكفر بالآيات العظام وقتل الأنبياء وأن أنبياء الجيثنيف وأني ربي كفرنيف آية ربي مرمنيف ماليف بما عصوا وكانوا يعتدون سبوان وان ددني وكانوا يعتدون وسن ربي دبرو ثاني في بغير الحق. الأنبياء ربي حق أني أجي فهمتي. ها؟ ما أجي ها؟ أجي فهمك ولا؟ أنبياء نمو. إيه. لا حول ولا قوة. لا أنبياني معصومة مع سياسة نجيس سودة لقورة. ما كان تفسر عليك كلام. حقا قلت جيبر أستاذ جيبهم. إيه حقا جيبر أنا قلت أنا جناني وان إيه نجت جواب ولا نعرفه. لا حقا قلت akkamitti fassarare? Akkamiin fassara? Zulmiin ajjeefaman malee haqaan malee ajjeefaman jennaan. La isaanuma birattuu jennaan. Isaanuma birattuu akkuma yaada isaaniittuu wanni ambiyoonni rabbi ajjeefamaniin haqaan maleedha. Akkuma yaada isaanii fokkataa sanittuu jecha. Ajjeechaan ambiyootaa ka isaan biratti ta'e suni wanti isin irratti kaase maa inni hubbu duniyaa wattibaacu lhawaa والغلو في العصيان والاعتداء كانت اتكاسة ملي وان براتين في جتشا أكما يادا إسانيتو جتشو ملي عم بيقول ربي يعني مستحيل أجيفهم حقمانو يو أكاس. بارك الله فيكم. نكتفي بهذا القدر وأستغفر الله لي ولكم وجزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله.